Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toofik. Ilmaan koo dhiiraa dhalaadhaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qobaan teeysan kitaaba haa taatu. Qomti teeysan ilmii haa taatu. Ejjennoon teeysan bakka haa geessu. Tahaati ilmaanii nagaya haa taatu. Ilmaaniif nagaya haa ta'an. Biyyitiniif nagaya haa taatu. Inshaa Allah biyyi teenya warra huume khayriin itti haa huumsitu. Khayriin itti haa huumsitu. Diiniif itti haa huumsu. Fayyaaniif itti haa huumsitu. Balaan siidhaa dhabama haa taatu. Allah huume Rabbi biyyatti haa qabu. Biyya huume biyya barakaa Rabbi haa godhu. Biyya diinii duniyaa Rabbi haa godhu. Biyya immoo namni itti laallatu Rabbi haa godhu. Ummata bititti laallatu Rabbi haa godhu. Akkasuma wanni ni hin jiru. Barattoonni keenya, maashaa Allah, fatii Rabbi isinii haa godhu. Rabbi fatii isinii haa godhu. Barattoota markazaa haa taatu. Barattoota ammoo maaddaa haraashii haa taatu. Rabbi fatii isinii haa godhu. Bobaa teeysan kitaaba Rabbi haa godhu. Qoma teeysan ilmii Rabbi haa godhu. Qaama keeysan dalagaa Rabbi haa godhu. Ilmii biyya fayyaddu Rabbi haa godhu. Darasoonni immoo wanni isiniin jiru, oggaanii fi soommanni dhiyaate, soommana kanaan Rabbi nu haa gayu, soommanaaf qophooyna jennee qaraatii oggaanii fi dhaamnu qaraatii finnee isinitti hin fakkaatin. Ammaas yoggaanii fi biyya galtan, an sila akka hiyyatti yoggaa hafuura baafanna, surrii waa xiqqoo haa hafuura fudhattu jennee qaraatii yogga naamnu ganda qaariyaa faa ifiifillee darasoowwan biraa. Akkasitti ilmaan koo, fatii Rabbi isinii haa godhu. Ilma shari'aa, ilmi sadeen, ilmi fiqii, tafsiiraa, hadiisaa qomatti isinii haa godhu. Rabbi haa hannu. Ilma adabiyyaa Rabbi haa hannu. Ilma lammiyaa Rabbi haa hannu. Jannata isinii haa qoodhu. Duniyaatti barnoota isinii haa qoodhu. Duniyaatti dalagaa isinii haa qoodhu. Akhiran jannata isinii haa qoodhu. Asin deemina. Achuma dhoorka. Asin deemina. Akkaan itti aadee jiru isaan kuma qaban. Isaanuma kana. Akkasitti gaa, maashaa Allah, maashaa Allah. Fatii Rabbi isinii haa godhu. Ammoo wanni niin isinii hin jiru. Dhageessanii. Bilisaan Islaamaa waan reefu harma teessanii nuu qaraatan sun wahirra waan ajaa'ibaa qaraatan. Arkaana Islaamaa ni himtan. Ulaagaa laa ilaaha illallaahi ni himtan. Nawaaqida Islaamaa ni himtan. Huruufa Quraanaa ni himtan. Quraana irra. Dhageessani, waan qaraatan sun ilmaan koo bakkaan isin haa ga'u, waliif qaraasisa. Ilmaan. Ilmaan keessaniif qaraasisa. Biti teenya yoo niifi ja'an Makkaa fi Madiina yoo ja'an kijiban ta'a. Amma Su'uudiin silaa dhufte haa'ulaa'i lanaa haqqunaa uma jette. Ummanni kun keenya malee Itoophiyaa misiniin jetti. Suniifuu dhageya. Eega takka jallaabiyaa uffatan firraa lafan kaayan yoggu mana fii jiran malee, oggaa abbaa mana fii bira jiran malee, oggu ilmaan fii bira jiran malee, oggu obboleeyyan fii bira jiran malee eega takka uffatan firraa lafan kaayan. Diiniin kun khiyaanaan ta'u. Eega takka jallaabiyaa uffattan jallaabiyaa keeysaatiis Rabbi isin haa uwwisu. Jallaabiyaa keeysaatiis uffattan isin. Jallaabiyaan keeysaa islaaminna. Jallaabiyaan gubbaa islaaminaa keeysaa sun gubbaadhaan mul'isu. Keessi keessan bareede gubbaan daran ta'e Rabbi isin haa dawwamu. Rabbi isin haa dawwamu. Wanni niin isinii dhaamu. Dhalaa keenyaa wanni niin dhaamu. Amma warri baadiyaa warri magaalaa arman wal geessanii jirtan. Akka aduun isinii magaalaa jiru akka aduun isinitti hin seenne. Ni ta'a. Guyya fuula duraan galtanii magaalaa ni dhufattanii, fuula duraan galtanii magriba mana sagaddanii, asrillee mana sagaddanii isinirraa dhugaa mee sagaleen nyaattanii dhugdanii ganama kana dhuftanii ogguuniif oggu diin nuu himtan sagaleen teessan guddoo amma gubba lamaa yaanu sagaleen keessan eessa dhaqe dhageessanii magaalaa ni dhufattanii sasagaleen eessa jirti ni dhufattanii fuula duraan irraa galtanii sa'aa 8 galtanii yookaan 9 galtanii asrii mana sagaddanii warri kun maan jedhe sunoo maan jedhe asrii mana sagaddanii magriba mana sagaddanii akka aduun magaalatti isin hin seenne wallaahi billaahi tallaahi aduun magaalan nuun seentu jaa. Akkaan jedhe dhageessanii jallaabiyaan keessaa gubbaadhaan jallaabiyaa yoo uffatan malee jallaabiyaan gubba'aa kan oggumadhan ceekurra ol deebisan maranii duydaan gad darbatan takkaa'uu fiinta waliin guduunfan jallaabiyaa diiniiti jallaabiyaa islaamaatiif aboo maal achi boo isiniifin eebbisaanii isiniifin eebbisa waninin an isiniin juu isiniif taati diinumaan isiniin jaa jarri kunoomaan dubbanne akkaan jee mee warri baadiyyaa harka baasaa islaama dhalaa keessaa mee harka baasaa warri baadiyyaa wakka saboo baadiyyuma baadiyyatti Rabbi haa tolu. Baadiyyaan biyya quufaa haa taatu. Gaafa masjida kanaaf baadiyyaan eebbifamte. Masjida keenya kana fooqii tana baadiyyaa ijaare yoo jaan kijiban taatu. Gaafasi eebba fuudhan. Mee warri magaalaa harka baas. Way. Dachaasi harka deebisi. Ajab. Dhalaarraa warri magaalaa mee harka baasi. Way ajaa'iba. Akkaan jee dachaasi. Bilisaa Islaamaarraa ilmaan koo bakka gayaa gurguddadhaa mee warri baadiyyaa harka baasa. Nama suniitu aadaa warra isaanii dhiisuu dhabe. Aadaan Yahuuda'aa gaala foon hin nyaattu, aannan gaalaa hin dhuydu. Aadaa Yahuudaa dhiisuu dhabe. Rabbiin aadaa ni fedha? Hin fedhuumi? Sunii jecha Rabbiin torban samiitii olii lallabee akka jee yaa ayyuhal ladhiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffaa jee. Isin warri amanne jiru amantii yoo qaban qaama hunda qabanii amantii qaama hunda qabaa foon gaalaa nyaadhaa aannan gaalaa dhugaa ani aadaan fedhu jeen. Amma isin warrummaan amma jallaabiyaa uffattan kun Kan ammoo niqaaba uffattan kun aadaa biyyaatirraa qulqullii hin taane. Aadaa biyyaa ta diin dura dhaabbattu, ta diin faalleessitu yoo irraa qulqullooytan malee jallaabiyaan keessan bu'aa hin qabu. Niqaabni keessanilleen bu'aa hin qabu. Aadaarraa ni qulqullooytanii? Ijoolluma amma kanaan jaa mee haasaa abuu tana dadhabe ijoollee amma kana gamana dabarsu aboo ichi yaa mee isin kaa kaamee lafa na beeytan ogguun aariyani kaamee lafa haasaa isinis waan kana ichi yaa Azaaba Rabbi isin haa eegun. Ibiddummaan duniyaa kunuu isin hin gubin. Ka aakiraa daran isin hin gubin. Aakiratti Rabbi isin haa eegun. Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaana jahannam arke jahannam wanni guutuudha dhaluma islaamaa kana jedhe. Maaliif dhalaan islaamaa? Salaanni booda hin jiru, toohinni booda hin jiru, amantiin booda hin jirtuufi maaliif warra ibiddaa ta'anii maaliif ibidda seenan jedhanii gaafatan. Yoggaa san akka jedhe ka dubbattu yoo jiraatte egaa sun arrabaa qaba. Arraba siidhaa beekatte qaba. Dhageessanii amma ijoollee kana kaan godhe gartu. Amma isaan hin jenne yoonii fi isaan dubbatan carraan baata dirree sanii tilmaamiin kennamaa. Dhageessanii akkasitti irra hedduu warra ibiddaa wanni jahannam guute dhalumaa je. Maaliif jennaan waan dhiirti hin qabne takkaahuu waan dhiira bira fooyya'e Waa shan dhalaan kophaa qaba, waan shanan suniitu irra hedduu warra ibiddaa dhalaa godhee jedhe. Abaarsa hoddummeessuu, hama hoddummeessuu. Isin na jalaa lakkaawina, isaan na lakkaawu. Abaarsa hoddummeessuu, hama hoddummeessuu, qaama qullaa yaa'uu, waajiba barachuu dhabuu, abbaa manaatiin walii galuu dhabuu, shanan kanaatu irra hedduu warra ibiddaa dhalaa godhee jedhe. Isinirra kaaye, waan isin hin qabne isinirra kaaye. Ee ta'e ni jirti. Aboo sun akkamuma haa godhu. Dhamaatu. Waan us raddu. Waan nama hin gaafatiin dhiiban. Dhageessani. Waan isin hin qabne nabiin isiniin jee. Waanuma isin qabdaniini hamanii heddummeessitani abaarsa hoo qaama qullaa yaa'uu hoo waajiba barachuu dhabuu hoo abbaa manaatiin walii galuu dhabuu hoo waanuma isin qabdaniini duuba maaltu mala maaltu mala irraa jijjiirrattanii Ta warri olii kun maan dubbanne hin jaaba. Irraa jijjiirrattan mee isin hin dubbatina. Isin warri naannoo kiyyaa cal ja'aabu. Irraa jijjiirrattanii. A'a warri asii usa. Irraa jijjiirrattanii. Anaa kan akkam akkam akkana na tuffatanii. Eegaa. Warri kanaa kuni waa warra baadiyaa dhufe laata warra eessaatiin jaa. Ajaa'iba! Akkaan jee waan shanan sun irraa jijjiirrattanii, firraa dhiiftanii, hamani dhiiftanii, abaarsanii dhiiftanii, qaamani sattarattanii, waajiba ni barattanii, oggu barattanitti dalaydanii, abbaa manaatiin walii galtanii, isinirraa dhuga'a akkana jijjiirrattanii. Wallaahi billaahi tallaahi irraa jijjiirranne ji'i. Isin warri goola kiyya kanaan cal ja'ame isiniif hin eebbisa. Jala kaaniin laala. Wallaahi billaahi tallaahi irraa jijjiirranne ji'i. Akkaan jee hamti diini hamti diini isin hamti diini ni jabeeffattani nama hamti diini ni jabeeffattani Abaarsi diini ni jabeeffattani. Qaama qullaa yaa'uun diini ni jabeeffattani. Waajiba firraa dhiisuun diini ni jabeeffattani. Abbaa manaatiin walii galuu dhabuun diini ni jabeeffattani. Hee! Irraa jijjiirrattani isinirraa dhugaa wallaahi billaahi tallaahi irraa jijjiirranna jedhi. Wallaahi billaahi tallaahi irraa huballama rabbiiti jedhi. Taballama tanan seenin Daballama sun hin seenin dhageessani. Daballama hin seenin yoo jiraatte hin jirtuu miree yogguu gabaarus maantu waa bada. Wanni badaa wayi jirti. Daballama hin seenin wayi jirti. Daballama hin seenin asrii tana. Asrii tana. Dabalama seenin ni jirti. Yoo jiraanni maa sodaannaree ni abaarra. Ni dhageessa. Dabalama seenin yoo abaare. Dabalama seenin wayi jirti. Ni abaara rabbiin na qaba. Dabalama seenin. Aduun dhiha deemtu tun. Aduun dhiha deemtu tun. Abaarsi har'aa lafallee hin bu'u. Abaarsi guyyaa gammachuu abadan lafa hin bu'u. Isin keessa warri wadaaddoo godhu ni jira? Hin jiru hin jiru hin taatu. Warri wadaaddoo godhu ni jira? Nuti hin beeknu ji. Afaan reefu diiniin qaraate naqamini. Warri wadaaddoo godhu ni jira? Warri zaarii godhu ni jira. Warri callee manaa qabu ni jira. Warri bakka faalaa dhaqu ni jira. Ta qarxaasa qabdu isin keessa ni jirti. Ni barreefu ni jirti jedhan. Haya takkanaa kaanoon abaaree naarii ba'aa bar. Abaaree yoo naarii ba'e hoo. Isi dhaga'i. Isii bakka qarxaasaa dhaqi. Isii bakka falfalaa dhaqi. Isii bakka himteedhaa dhaqi. Isii wadaaddoo gootu. Isii gaayyaa dhuydu. Isii timboo dhuydu. Rabbal aalamiinaan aduu tola deemtu tana. Maaliif dhadhaayitan? Hin abaarin oguu jettan. Abaari jettan moo hin abaarin jettan? qabaa ta isin mee ta isin bira jirtu ta akkana jettu mee afaan sii keessa eega dhagaya manni sii si abaara huccuun siidhaa ni abaarti liqimsaan siidhaa ni abaarti Rabbi haa qajeelu Rabbi haa qajeelu waan shanan sun wallaahi. Wallaahi wallaahi billaahi tallaahi akka jijjiirrannu irraahuu ballama Rabbi jijjiirme. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallaahi billaahi tallaahi akka guyyaadha magaalaadha gallu ballama Rabbii jime. Rabbi isin haa milkeessu. Bakkaan isin haa ga'e. Isin haa gurguddisu. Ta bakka qabdu bakka isii Rabbi haa tolchu. Mooraa hariitii koo Rabbi haa godhu. Ta waa bakka hin qabne Rabbi haa godhu. Kan ammoo bakka hin godhatinoo. Bakka gaarii mooraa aliiti koo Rabbitti haa qaddan. Mooraa aliiti kootitti Rabbi haa qaddan. Bakka isinitti haa godhu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Amma kaanye hojiidha insha Allah. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Gorsaafis nu goya. Du'aayiidhaafis nu goya. Akka biyya Ameerikaatiin lolin nuun hin lolin. Ummata Islaamaa ka biyya akkasii keessa jirus Rabbi haa eewan. Rabbi haa eewan. Nagaya Rabbi haa baasu. Biyyi teenyaan nagaya haa taatu. Biyyi teenyaan nagaya haa taatu. Mootummaan nagaya haa taatu. Mootummaan nagaya haa taatu. Haasida mootummaa Rabbi gad haa qabu. Yoo dhaabbate muka Rabbi haa godhu. Taa'u dhagaa Rabbi haa godhu. Ciisummoo meeshaa Rabbi haa godhu. Bayyaan Mahammed Oromoo. Haa. Dafiifi jedhan. Sheekh Ali Ismail. Sheekh Ali Ismail. Abdi, Abdi, Sheekh Ali Ismail. Said. Kadir Musa Ibro. Kadir Musa Ibro. Hadi. Kamil Rayano. Ati mama jetteetuma karaa kiristaanii jabaatu jechuudha. Ayyee. Nasraddiinis aboo Nasraddii Allahee Allahee Salma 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 hoo harka keetiin narraa fudhadhu. Yamaan warra keessan keessaa si bichaadha yamaan. Yeroo namni Yesuus Seetii eenyu? Jabaa. Baharii Bakar. Baharii Bakar. Baharii. Haya. Musa Ibrahim. Musa Ibrahim. Khalid Sheikh Ibrahim. Khalid Sheikh Afandi Mukhtar. Afandi Mukhtar si. Ramadan Muhammad Adam. Ramadan Muhammad Adam. Oh, Sheikh. Ramadan Muhammad. Abdulaziz Abdulaziz fi Abdulaziz Kadir Musa Umar Kadir ya Mukhari Ahmad Bushra Ahmad Bushra ya Nasruddin Mustafa Tabiat Nasruddin Mustafa Amin Mukhtar Abdi Amin Mukhtar Abdi Musa Abdullah Musa Abdullah. Musa Abdallah. Musa Abdallah. Oh, Sheikh. Gamanuma gara jedhu. Sheikh Yasin. Sheikh Yasin Abdurrahman. Sheikh Taju. Abdullahi. Abdullahi. Maqaa abbaa keetiitiin sinuma yookaan Muhammad Amin. Muhammad Amin. Musa Abdallah. Musa Abdallah. Musa Abdallah. Musa Abdallah. Oh. Musa Sheikh Musa Abdallah tukun. Haju Ibrahim. Haju Ibrahim si. Ibrahim Abdo. Ibrahim Abdo. Ibrahim Abdo. Ibrahim Abdo si. Adil Ismail Dawe. Oh, akkana nama obaadhaa nama bira dhufa. Adam Muhammad. Adam Muhammad. Adam Muhammad. Adam Muhammad. Kala Bakar. Harkat. Kala Bakar. Ba Kala. Kala Bakar. Oh. Taufiq Muhammad. Taufiq Muhammad. Oh. Masood Mukhtar. Salia Mukhtar. Salia Mukhtar. Salia Salia Mukhtar. Salia Mukhtar. Adam Masood. Adam Masood. Adam Masood. Ya Adam Rukwa si. Joharayuya. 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 Yusra Sheziyat. Yusra Sheziyat Jabal. Yusra. अब हम लोग करती है Johara Johara में Johara नु मादे थी Johara हो गया Yusra Yusra madaraji Muaz Muaz haya dakika Yusra Abdi Abdullah Masjidul Rahma. Masjidul Fath. Masjidul Wafra. Amin. Musa. Hoda. Masjid Tauba. Masjid Tauba. Masjid Amr. Syekh Taha. Usman Media Sheikhaati. Waan barnoota Sheekhaa addunyaa guutuu waliin ga'u jiru. Badhaasa isaa Usmaan nu harkaa fuudhe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nazir. Nazir. Sheikh Nazir. Nazir Jawahir Jawahar Khalil. Barattoonni kan kee mana ati qilleensarra barsiisuu jirtu galata keetiin waan dhumnu kompiitara addunyaa irratti baasii garsiisii ijaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siidii alamaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yoo badhaasa Sheekhaa Allahu Akbar jaa. Badhaasa Sheekha keenyaa Allahu Akbar. Maodha Sheekh. Badhaasa keessan. Badhaasa keessan. Haya. Tawfiq Adam Abdi. Tawfiq Adam Abdi. Abdurrahman Adam Ibrahim. Abdurrahman Adam Ibrahim. Yusuf Ahmad Muhammad. Yusuf Ahmad Muhammad. Yusuf Ahmad Muhammad fi. Usman. Yusuf kuno Yusuf Ahmad Muhammad. Sultan Abdul Karim. Sultan Abdul Karim. Sultan Abdul Karim. Sheikh Usman. Sheikh Usman Allah.